بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله يا رب العالمين وبعد أحبتي في الله أيها الأحباب وبلغنكي خديراتي في كان شمرانيتيس خم بيكيساتي في كان بيالاتيس وامتشا ربي في جتشا كان guyyaa boru fuulduree rahmaan bira ittiin milkaa'uu barbaannu tan isin waamuu barbaanna masjidul rahmaan kan godina harargee bahaa aanaa qumbii magaalaa hariiroo keessatti ijaarsi isaa bara 2007 akka biyya teenyatti baatii ramadaanaa keessa halkan 27 jalqabe sassaabbii marii imaamanii fi manguddootiin hawaasa irratti gabbahee yoggaaniif lallabamu hawaasnis gammachuudhaan qeebale fudhate naannoon gammoojjii aanaan qumbii mayyuu muluqee asmaan akka deebse naaqsan mi'eessoo naannoowwan kun baale yeroo san keessatti rakkoo hamtuu keessummeessaadhaa dabranii soomalee daangaadhaan waan walirra jirruuf qabeenya duraan masjidaaf walitti kuufachaa turanillee hatta hanga qabeenya sanillee fuudhanii biyyaatu dursaa jedhanii qabeenyuma duraan masjidaaf walitti qabatan san nama lubbuun jiraateen masjida sanuu jaarrata jedhanii diina saniin firraa itti suuratti dabarsan. Masjidni sun erga jalqabamee gama hundattuu mitira 40 oloo abbaa darbii 3 ta'eeti dizaayinii isaa kaafamee injineeritti waamamee hawaasni gammachuudhaan harka kaaniin diina firaa eegaadha tarabbiitis lafatti hafuun taatu jechaadha hojjetanii lafa keeysaa bu'uura isaa akeeka isaa lafa keeysaa erga ol mul'isan rakkoon gama dhuftee kokketti isaan huutee jiraachuun yaadatti taate masjida ijaarrachuu miti jiraachuun yaaddoo itti taate sababa saniin masjidni sun jalqabamee osoon galma barbaadame san hin gahin karaadhatti hafee jira waamicha ulamaa'iin teenya abbootiin teenya gurguddoon jaalatamoo fi kabajamoon bu'uura san dhaqanii daawwatanii irra dhaabbatanii isin waaman san cufti kulli muslima khadiiraatii fi khalalaatiis akkuma rabbiin ayatu quraanaatiin dubbatee innamaa ya'muru masaajida allaahi man aamana billaahi wal yawmil aakhir namni masjida rabbii jiraachisu kan jaaru kan isa tajaajilu kan keessa salaatu nama rabbitti amane qofa kan guyyaa akhiratti amane qofa akka jee rabbiin beeksisee jirutti jechuudha obboleewwan kiyya kanneen rabbi tokkochatti amantan kan afaaniin anamma dubbadhuun kanas beeytan khadiiraa kadhalaadha rabbiif jecha qarshii takkaanis taate siif xiqqaatullee isaaf guddoodha masjida kana nu wajjiin dhaabbachuudhaan waamicha kana akka nuuf owwaattan waamicha ulamaa'ee keenya kan akka nuuf kabajjan akka nuuf owwaattan kabajaa fi jaalalaaniin isin gaafadha saniif obboleewwan kiyya ergamaan rabbii salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi من بنى بيتا من بيوت الله بنى الله له بيتا في الجنة ارجما ربي كان جا نمتشان من ربي تكو جاري قرشي تكانيستو إبانيستو كمانيستو مليونانيستو tiriliyoonaanis ta'u bohuma qabuun ka jaare keessa buufachuudhaan yaada gaariidhaan humnaan qabeenyaan kan jaare bana Allahu lahu baytan fil janna rabbiin sababaa inni mana rabbii kanaaf tumsuutiin kana gadhaabuutiin achi keessatti manaatu isaaf jaarama je muslimni hundinuu rabbi biraa milkaa'uu barbaada masjidni karahmaani gandaan ilaallatu waliin qoodu naannoon ilaallatu cufti muslima khadiiraa kadhalaadha rabbiif jecha tan guyyaa boru fuulduree rabbitti ittiin milkooytu akka waamicha ulamaa'ee keenya kana nuuf owwaattu wallaahi irra deebiitiin si gaafadha saniif obboleewwan kiyya galgala zulhijjaa galgala sadaffaadha galgala jumu'aa jechuudha akka nurraan hafne ergaa gama keeysan dabarfachuun barbaadaan isiniin jaa galgala jumu'ataa as deemu kana tokkolleen keeysan akka nurraan hafne jaalalaa fi kabajaaniin isin gaafachuu barbaada saniif warra waamicha ulamaa'ee kana owwaatee irraa milkaa'u naafisiis nu haa godhuun isiniin jaa wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi ta'aalaa wa barakaatuh